Waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqni nagaa, lafti nagaa, ardiin nagaa, araddaan nagaa. Nagaa. Biyyoon nagaa, biyyi nagaa, biyyoon nagaa, biyyi nagaa, biyyoon nagaa, biyyi nagaa, karri nagaa, karaan nagaa, miila afur saawwan nagaa, miila afur saawwan nagaa, miilamu namni nagaa. Nagaa. Daangaan Itoophiyaa nagaa, daangaan Itoophiyaa nagaa, daangaan Oromiyaa nagaa, Oromiyaan kaabaa nagaa, Oromiyaan kibbaa nagaa. Nagaa. Oromiyaan bahaa nagaa, nageenyi ititee saba Oromoo kanaa tasgabbii kenna, nageenyi ititee saba Oromoo kanaa tasgabbii kenna. Kenna. Hayyuudhaan nu bulcha, hayyuudhaan nu bulcha, qeerroon nu bulcha, qarreen nu bulcha, jaarsa cifireen nu bulcha, jaartii cifireen nu bulcha. Bulcha. Dhukkuba qileen irraa qaba, diina waraanan irraa qaba, dhukkuba qileen irraa qaba, diina waraanan irraa qaba, gadaa gadaa dabarsa ilma abbaa dabarsa, gadaa gadaa dabarsa ilma abbaa dabarsa. Dabarsa. Kana badhaadha. Nagaa badhaadha. Illee waaqa gurraacha garaa garbaa, leemmoo garaa saliilaa, tokkicha maqaa dhibbaa, waaqa jechuun kan hundaa, lafa jechuun kan hundaa, waaqa uumaa. Bineensa beelladaa nama waaqan uumamte gurraacha garaa garbaa, harkan nagaan bulle guyyaa nagaan nu oolchi. Biyyallee biyya nagaa nu godhi. Bobbaa keenya bobbaa nagaa nu godhi. Bobba'i bobba'i. Diimallee Itoophiyaa keenya walitti nagaa godhee biyya keenya dhuunfannee kan ofiin bulchinu Rabbi nu haa taasisu. Eebbi kun darbanne abba torban nu haa ga'u. Duraa duubatti nu haa ga'u. Biyya keenya misoomaan guddinaan wal jaalachuudhaan tokkummaadhaan Waaqayyo tokko nu haa godhu. Waaqayyo tokko nu haa godhu. Bara gadaa beelbaa gumaan nama hundaa kan baate gumaan biyya hundaa kan baate duubatti hin deebiin. Ammallee hanafi nu haa baasu. Gumaa keenya Rabbi nu haa baasu. Gumaan qeerroo qarree keenyaa bahee jira Rabbi garan haa ga'u. Bobbaane haa galu. Bobbaane haa galu. Bobbaa nagaan galaa ubbaa gadaan rooba biitti qofaa gabbina. Horaa bulaa. Maarree akkana taa'ee jirru nu gadaa amma. Abbaan jaanii nu bira jira. Abbaan shananii nu bira jira. Hayyoonni akkuma nu bira jiruun bal'innee eebbifne eebbi guyyaa bal'atee eebbifamu itti nu haa fufan akkasumatti taraa darabeedha. Oduu ta'e abbaa shananii immoo abbaa ja'anii. Abbaan jaanii haa eebbisu. Abbaan jaan eebbisa. Eebbisa abbaan jaanii. Oofol. Oofol. Rabbi halkan nagaan bulle guyyaa nagaa nu haa oolchu. Biyya nagaa nu haa oolchu. Halkan biyyaa biyya nagaa nu haa oolchu. Biyya nagaa nu haa oolchu. Halkan nagaa nu haa ta'u. Keenyallee nagaa nu haa ta'u. Keenya nagaa nu haa ta'u. Nagaa nu haa ta'u. Mee Itoophiyaa Rabbi nagaa nu haa godhu. Rabbi Rabbi nafsi haa maasu. Rabbi fayyaa nu haa godhu. Biyyi keenya tokko nu haa ta'u. Biyyi keenya tokko nu haa ta'u. Haa ta'u. Biyya Itoophiyaa lallannii nu haa ta'u. Haa ta'u. Nagaa. Abbaa shananii. Hayyuun kan itti eebbisu. Na offolcha. Waan kan nagaan bulle nagaan nu haa oolu. Kan nagaan bulle nagaan nu haa oolu. Duraa wajjin nu haa oolu. Dhumaan gara gara nu haa oolu. Kunoo gadaa tuulamaatiif har'a tuulamni bakka kanatti wal ga'ee kormi dhiyaatee tuulamni sadeen bakka kana jira. Kunoo tuulamni kun tuulama nagaa nu haa ta'u. Dirreen kun qe'ee nagaa nu haa ta'u. Dirreen dirree nagaa nu haa ta'u. Malkaan malkaa nagaa nu haa ta'u. Waaqni nama nagaa dubbatu nu haa godhu. Walii galtee nu haa kennu. Walii galee nu haa tolu. Galallee nu haa ta'u. Tuulamni kun nagaan haa galu. Korma dhiyaate kormi kun kormi kun nu haa qajeelu. Kormi kun nu haa qajeelu. Doomni isaa nu haa qajeelu. Doom dachee haa ga'u. Fincaan isaa samii haa geessu. Walii galtee nu haa ta'u. Galallee nu haa ta'u. Abbaan bakkanaa ofitti nu haa fuudhu. Abbaan bakkanaa nu ofitti nu haa fuudhu. Abbaan horaarsaa ofitti nu haa fuudhu. Abbaa sooressaa eebbisa. Nu offolcha. Nu offolcha. Nagaan bulle nagaan nu haa oolu. Wajjin nu haa oolu. Dura dogoggora nu haa oolu. Nu tuulamni kun waliigaleetti waan nagaa waan tolfannaa godhataa jira. Kormi kun biyya hundaafuu haa ta'u. Itoophiyaafuu haa ta'u. Oromiyaafuu haa ta'u. Qeerroo haa ta'u. Qabeedhaa haa ta'u, bahaadhaa haa ta'u, baay'eettidhaa haa ta'u, jaarsaa haa ta'u, artiji fidee haa ta'u, baatuu bayeetti nu haa bulchu, bahaa bayeetti nu haa bulchu, Rabbi biyya teenyuma haa godhu, Rabbi biyya teenyuma haa godhu, Rabbi dhugaa kaleetitti nu haa bulchu, Rabbi dhugaa kaleetitti nu haa bulchu, Rabbi dhugaa aabboo dhugaa akaakootitti nu haa bulchu, akka kaleetitti biitti teenyuma haa taatu, nageenyi dhugaa haa ta'u, biyya nagaa, biyya Itoophiyaa, biyya amaanaa nu haa godhu, biyya Tuulamaa biyya nagaa nu haa ta'u, biyya qabbanaa nu haa ta'u, mormi arraadiiman waraana nurraa haa dhaamu, dhukkuba nurraa haa dhaamu, diina nutti haa qabbane, gara dhugaan jirtutti nu haa aamu, nu jennee Rabbi haa jedhu, barri haa jedhu, lafti haa jedhu, kana fudhaa. Warri oboo eebbisaame oboo. Oboo eebbisaa. Dhukkuba qaala nurraa haa qabu, bichaa nurraa haa qabu, ormi kun qajeeladhaa qajeelchitti nu haa horatu, dhiitti keenya duraa duubatti nagaa nu haa godhu, jaarsan nu haa bulchu, jaartiin nu haa bulchu, waaqni gadaa shananii nu haa oowwaatu, diinti caabii nurraa haa qabu, barri bara nagaa nu haa ta'u, afaan walii nu haa beeksisu, uumarra nu haa bulchu, gadaan nu haa bulchu, yeroo nu haa laatu, gadaan kuufaa sadii, goonni arrabni qara, duuba garaa naannaa. Jaambachuu. Jaambachuu. Waaqni nagaan nu oolche, nagaan nu haa bulchu, dongoraa nu haa oolchu, hamaa maataa nurraa haa qabu, biyya keenya nagaa haa godhu, Oromoo tokko nu haa godhu, Oromoo afaan tokko haa godhu, biyya Itoophiyaa nagaa nu haa godhu. Nu har'a beeksisaa fi har'a jala bultii irreechaatii fi ulgeenyi hayyoonni kun Waaqni uumaa, Waaqni lama sadeenii nagaa nu haa godhu, biyya keenya nagaa nu haa godhu, araddaan kun nagaa haa ta'u. Akkanumatti fuuldurri keenyas irreecha kana irreecha milkii nu haa ta'u, biyyi keenya nagaa nu haa ta'u, gadaan roobaa nagaa, biyyi quufaa gabbin. Eebbisa Barakali. Eebbisa Hayyuudha. Ishii nama folcha, nama folcha. Nagaa waan nagaa nu bulche, nagaa nu haa oolu, nagaa godhu nu haa oolu, godhu nu haa oolu, gaarii nu badaa hojjechuu nu haa oolu, badaa hojjechuu waan lafti nurraa haa qabu. Lammi sadii walgahii kun walgahii nagaa nu haa ta'u, badhaadhaa nu haa ta'u, barri bara nagaatiin nu haa jijjiiramu, bara nagaatiin nu haa jijjiiramu. Wanni kunillee kan Waaqa araarsu nu haa ta'u, kan lafa araarsu nu haa ta'u, kan isaa Waaqa nu haa araarsu, kan isaa lafa nu haa araarsu, waliigaltee nu haa kennu, waliigalee nu haa tolu. Bakka naan qise Waaqni gadaamoojjii itti nu haa guutu, itti nu haa guutu. Nagaa. Gaanjiillee. Folcha. Folcha. Waaqni nagaan bulcha, nagaan nu haa oolu, hamaan gara gara nu haa oolu, lolaa wajjin nu haa oolu, yaagora nu haa oolu, yaagora nu haa oolu. Egaa kormi arroofni kun biyya nagaa nu haa godhu. Dhiigni isaa Waaqa haa araarsu, lafa nu haa araarsu, Waaqni uumaa nu haa araarsu, uumama nu haa araarsu. Namni uumaan uumama warra of beeku nu haa taasisu. Dura saba keenya of haa beeksisu, wal nu haa beeksisu. Kormi kun biyya haa tolu, biyyuma saba Waaqni uume kanaaf nu haa tolu. Ilma xinnaa Rabbi nu haa guddisu, jaarsa nurra haa bulchu, jaartii nurra haa bulchu, beekaa keenya biyyarra nu haa bulchu. Kan hin beekne, waan nu hin beekne Rabbi nurraa haa dhoobu. Biyya teenyarra nu haa teessisu. Biyya ambaan dhaqnu biyya teenya biyya teenyarra nu haa teessisu. Kan nu jalaa biyya ambaa dhaqnee Rabbi nu haa deebisu. Nu afaan walii nu haa beeksisu. Warra garaa tokkoo nu haa taasisu. Warra afaan tokkoo nu haa taasisu. Warra walii galee alaa galu Rabbi nu haa taasisu. Duruu walii galtuma qabnaa, Waaqni walii galtee keenya bakkatti nu haa deebisu. Oromoo uumaan takkittumaa uumaa teenya Rabbi bakkatti haa galchu. Warra uumaa teenya balleessu Rabbi karaatti haa galchu. Warra uumaa teenya balleessuu deemu Waaqni karaatti haa galchu. Warra uumaa balleessuu miti, warra uumaa tolchu, uumaa teenyatti Rabbi nu haa bulchu. Uumama keenyatti Rabbi nu haa bulchu. Hayyuu keenya Rabbi nu haa bulchu. Qaalluu qaallicha keenya Rabbi nu haa bulchu. Beekaa wallaalaa keenya Rabbi afaan walii nu haa beeksisu. Nu kana jennaa Rabbi itti haa buusu. Nu kana jennaa Rabbi itti haa buusu. Gadaan kun kan keenya darbee baasa. Ada. Ada eebbisa. Abbaa Malkaa Hora Harsadii. Abbaa Malkaa Hora Harsadii. Abbaan malkaa jira. እኔንም ሕይወት ለማቆየት ያቆየኝ አለማየሁ ነው። አለማየሁ ባልቻ። እኔ አዲስ አበባ ነበርኩኝ። ይህ እህቴ ልጅ ዲግሪ ተመርቆ የአንዷ ደግሞ ልደት ነው። ከዛ ቶሎ ድረስ ተብዬ ነው የመጣሁት። እኔ ብዙ ፈተና ያየሁ የተረገምኩ ቋንቋ አያውቅም ተብዬ ሁሉ ነገር የሆንኩ ይሄ ከማዳም ልጆ ካደበዬ ከግማሽ መሬት ብቃት ምንም ከሀገርም እንድወጣ ይኸው ይሄን ልጅ መርቁልኝ። አገር ነው እንድወጣ ተደብድቤ መጋረጃ ምን አልቀረም። እኔ ለማርያም ልጆና ለግማሽ መሬት ነፍሱን ይማረው በዛ ቡታ በእነሱ ኃይል ነው። ይህንን ልጅ መርቁልኝ። እኔ ቂም ይዞ ጸሎት ሳልይዞ ስርቆት አላደርግም ካለ እነሱ ፈቃድ። እኔ የተማርኩት እዚሁ ደብረ ዘይት ነው። Human ይላል። እኔ ስማር እንግሊዝኛ፣ አማርኛ፣ ሂሳብ ነው ተማሩ የተባልነው። ያኔ እንኳን እንግዲህ ኦሮምኛ የወፍ ቋንቋን ብማር ይቀበል ነበር። አሁን ገመቹ አለ ይማራል፣ ሮባ አለ፣ በሬሳ አሉ። እኔ ከእንግዲህ ወዲህ አይምሮ ጨርቄን ጥዬ እኮ ልሄድ ነበረ። እድሜ ላለማየሁ ወከልኩ። Waaqa si wakkalee jira Alamaayyoo. Eebbisi. Magra kenni. Waaqni nagaan nu oolche nagaan nu haa oolchu. Irraa gora nu haa oolchu. Sababii sababii nu haa oolchu. Eegaa kaarra guyyaa irraa kanaan tuulama sadeetti nu ga'e waaqni tuulama sadeen nu haa oolchu. Eegaa cillima kanarraa bokee birraatitti ba'aa jirra. Akkanumatti jaalalaan nama hirreecha godhu nu haa godhu. Egaa kormi dhiyaate kun kan biyya falu kan hunda falu. Kan uummata Oromoo hunda tokko taasisu. Biyya keenya illee kan nagaa eegsisu. Qe'ee tuulamaa kan kabachiisu. Egaa galanni hawaaqati galanni waaqa haa ga'u. Waaqni keessa naa oofalchu abbaa malkaatiif bakka na buuse. Uffali guddaa. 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 Bululsaa kun lafa nu haa araarsu, waaqa nu haa araarsu, waaqayyo tolee nu haa roobu, rooba ijaa rooba gurraa nu haa labu, gurraadhaa kan nu haa dhageechisu, ijaadhaa kan nu haa agarsiisu. Egaa kunoo guyyaa har'aa kun guyyaa gammachuuti. Hayyoota wal'adde waan gammachuu kana gammachuma dhugaa nu haa godhu. Akkanumatti addaan nu baasin waliin nu haa jiraachisu. Bakka na hanqise waaqayyo haa guutu. Gadaan roobaa nagaa itti qofaa qabdu. Hayyuun eebbinarra darbuun qabu jedhu eebbis. Hayyuun eebbinarra darbuun qabu jedhu eebbis. Warri jaarsaa mee eebbaan Hayyuun tuulamaa eebbinarra darbuun qabu jedhu. Kuras eebbis. Eebbisaa mee kura. Eebbisaa ka. Waaqni gadaatti nu haa bulchu, gadoo nu haa lagu, biyya teenya diiguudha, nu bittinneessuudha, bakka jirutti amma sabaan addaan jaalu ta'u rabbi nurraa haa dha'u, haa nurraa haa jedhu, waan jabaadha jabaatee nurraa haa qabu, afaan waliin nu haa beeksisu, biyya oolchee nu haa bulchu, kunoo irraan qaadhima itti deemnaa nutti deemnaa, dhiibee nagaa waliin nu haa ga'u, biyya oolchee nu haa bulchu, nagaa. Warri jaarsaa eebbisaa. Tuulamni kaabaa kibbaa fi lixa walitti ga'ee ta'a Waaqa kadhata. Waaqni nu haa dhaga'u. Waaqni nu haa dhaga'u. Waraana kanallee Waaqayyo bishaanitti haa naqu. Waaqni nu haa garaa nu haa laaffisu. Keenya Waaqni humna haa jabeessu. Waaqni wal bira oolchee nu haa godhu. Hamaa achumatti nurraa haa qabu. Hamaa achumatti nurraa haa qabu. Tolaa nagaan ergee nu haa galchu. Nagaan ergee nu haa galchu. Wal bira oolchee nu haa godhu. Kanaan ani wallaale Waaqni itti nu haa guutu. Waaqni itti nu haa guutu. Waaqni itti nu haa guutu. Gadaan roobaa nagaa. Abbaa Caffee Tuulamaa. Abbaan Caffee sun waa eenyu? Abbaa Caffee Tuulamaa. Abbiraa filannu. Nan eebbisaa nama uffachaa. Nan eebbisaa nama uffachaa. Ayyee Waaqa, ayyee Waaqa, ayyee Waaqa, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, Waaqa jechaan kan hundaa, lafa jechaan kan hundaa, 90 Gabraa, saglan Booranaa, torban Baareentummaa, lafa gurraattii Magraa, Waaqa gurraacha garaa garbaa, leemmoo garaa taliilaa, tokkicha maqaa dhibbaa, ajjeeftu gumaan baastu, warra weellisu hin qabdu, Waaqayyo miillama bobbaafanne, Waaqayyo miidhamna bobbaafanne, bobbaa bobbaate, tiksee xinxira godhi, hidda dhallaatuu godhi, malkaan keessa godhi, tulluu ijaaba godhi, Waaqa Tuulama sadeenii, Waaqa Maccaaf Tuulamaa, Waaqa Tulluu saddeettan, Waaqayyo Waaqa hora jahan galaa, Waaqa Caffee Tumaa lafa uumaa ganamaa, Waaqa Odaa Nabee, Waaqa Odaa shananii, Waaqa Gadaa shananii, Waaqa Alangee shananii, Waaqa Marcuma shananii, Waaqa Waraana shananii, Waaqa Bokkuu shananii, Waaqayyo halkan nagaan bulle guyyaa nagaan nu oolchi, waan gargar nu oolchi, lolaa wajjin nu oolchi, biyya teenyallee biyya nagaa nuu godhi, nagaallee dhugaa nuu godhi, Waaqayyo kadhatamaadhaa nuu kadhatame, waan barri deemu jalaa illee nu baasi, garaan gitimii nu taasisi. Hayyoota kanallee mee hoggaa saditti har'a walitti Waaqayyo nuu sassaabe, hayyoota kanallee hayyoota milkii nu haa godhu, hayyoota jaalalaa nu haa godhu, hayyoota araaraa nu haa godhu, hayyoota nurra bulanii nurra oolanillee Rabbi nu haa taasisu, araddaa tanallee araddaa milkii nu haa godhu, araddaa jaalalaa nu haa godhu. Egaa har'a walitti dhufne borullee nama walirraa hin cinne Rabbi nu haa taasisu, garaa keenya tokko haa godhu, iyyata keenyallee tokko haa godhu, afaan keenyallee damma haa godhu, garaa keenyallee aannan haa godhu, eebbisaa dhama haa godhu, barsiisaa Waaqa haa godhu, xurii barsii nu haa baasu, gadaan roobaa nagaa itti fuufaa gaba. Guyyaa nagaan nu oolne halkan nagaan nu haa godhu. Tolaa nurraa haa qabu. Tolaa nutti haa qabu. Biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu. Biyya jaalalaa nu haa godhu. Biyya gammachuu nu haa godhu. Waaqni hayyoota kana hoggaa saditti walitti dhufne, hayyoonni kun hayyoota nagaa nu haa ta'an, gorsaa keenya haa ta'an, gorsaa Tuulamaa haa ta'an, ija Tuulamaa haa ta'an, kaabaa kibbaa nuu dhuftan, nagaan nuu dhuftani, baga nagaan nuu dhuftan, faana dhuftaniin nagaan nuu galaa. Kana fudha. Abbaa sa'a. Eebbisi. Eebbisii. Guyyaa nagaan oolle halkan nagaan nu haa bulchu. Hamaan gargar nu haa bulchu. Biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u. Biyyi keenya biyya sisaayii haa ta'u. Biyyi keenya biyya salamii haa ta'u. Rabbi alamiirra oolchee nu haa bulchu. Gadaa gadaa haa dabarsu. Ilma abbaa haa dabarsu. Biyyi keenya biyya quufaa nu haa ta'u. Hayyoonni keenya hayyoota biyya kana bulfatu nu haa ta'u. Hayyoota gadaadhaan bulu nu haa godhu. Rabbi ammallee nama gadaa teenya tanallee gadaa muudanaa gadaa nu duuba jirtu kanatti nagaadhaan jaalalaan taphaa koflaan walitti tarakkabu nu haa godhu. Irreecha kunoo itti deemnu kanallee Rabbi irree jabeeffatee achiin nu haa ga'u. Biyya teenya nama irreeffatee irreecha malkaa irreecha tulluu nama hundumaa abdaaritti illee irreeffatee nagaadhaan jaalalaan wajjin koflu Rabbi nu haa godhu. Yeroo keenya haa bulchu. Lafeen keenya haa bulchu. Malkaa nu haa obbolchu. Rabbi abaaboo birraa nutti haa urgeessu. Bakka nu wallaalle Rabbi itti nu haa guutu. Kana fudhadha. Abbaa Gadaa lamma. Eebbisi. Waan hayyoota kaan nu haa bulchu. Kan jenne taatuu nu haa taatu. Isaan addatti nagaa nu haa godhu. Kan deemee asii achitti olii gadi jechuu isaa illee waan immoo waan hundaa gargaaree waan gurraan dhaga nu haa dhageessu. Achumatti nurraa haa dhaabu. Dhibee balaa kaallee Rabbi nurraa haa dabarsu. Waan kunoo akkuma walitti dhufne kanatti kan badee olii gadi godhatullee nu araaramee akkuma nu deebi'ee nama nu wajjin bulu isaa yaa jedhu. Nama biyya bulfatu Rabbi nu naa jedhu. Marree waa inni irra walatti kan illee bakkeetti koo barbaadu.